Kee deemtee yoo barbaaddus ol jechaati jechuudha bakka takkaa ta'anii. Rabbii kiyyaati. Salam barda wa salaama wa mashkuuran haadha faaxee fi mana kiyya jidduutti. Hay maali guys, isin rakkoon keessan aslan tap tap godhaa usaati, tap tapuma godhaa isin. Ajandaa arganne, amma deema mana banadha ka ajandaa eega argattan maal isin eega taate faatee si jamir ajandaa sodaa ajandaa qabaani. An sodaa ajandaa qabaani. Odoo isin gasti banattanii duttan deemaan. Gisee deemamu deemsa leencaa deemaan laal. Akkasii ol fudha deemsa leencaa deema gisee deemu. Ajandaa wallahi. Galatoomi qaalii koo, thank you. Galatoomi qaalii namaa. Wiini teena shanan fudhatte silaa osoo wiini teena shanan. Ajanduma tiyya sanitti jabaadhaa. Footoo wanni diraamaa irraa screenshot godhattan san irratti jabaadhaa amma. Aara wal qarqaaraadha. Uummata ganama galgala jireenya namaa jala deemu malee guyyaa jireenya keessan quban qabne deema, jireenya keessan jala deemadha, jireenyi keessan isin jala fiigee akka gommaa makiinaatitti. Thank you so much, galatoomi. Wal qarqaaraa guys, wani bar. Guumaa koo galatoom, my love. Anchi ati maaliif congratulation naan jedhin Facebook irratti? Sila anuyyuu kun sa'a 24 ati gizee lubbuu koo maalii koo jettu jalatti congratulation sin jedha. Ati maaf congratulation naan jedhin suuraan post godhe irratti? Ee habibti, maal jechuudha congratulation maal naan jedhin maal? Ay, bakka anumatu namaan gammada, namni naan gammadu. Akkamitti akkas ta'e? Habibti qabsaayaa Oromoodha jechuudha, kan shamarran meeqa hawwitee dadhabdee harkaan gayadhe. Akkamitti akkas ta'e siraa? Habibti, aarsaan irra kan falaaru maal argite? Ima kolfee hadha baga kolfite. Guys, wal qarqaaraa, wal qarqaaraa mee. Maal qarqaaran habibti? 2000 irra jirra bar, dhugaa rabbi ana warkiyya galatoom, thank you so much. Maali, si mo'achuu barbaanne, 2000 miti, 20,000 jiraatu si mo'achuu hin dandeenye mara. Walaan mooyaa kaa maal kun farasumee hoo. ኦሮሞ ነሽ ምን መስዬሽ ነበር የኔ ቆንጆ? Tap tap godhaa tagazaggazu. Deemu kai bada ka ambuuba badhate fooqii arabarra zooruu badhate zooruu barate namichi ambuuba ka ambuubaan deemu nuti ambuubaan si ambuuba waa'ee ambuubaa haasawu. ወይ ጉድ! Maali amriin? እ? አንቺ my loveiin jennaan mucaan miira keesseen immoo maal ta'eeti? Salaamu alaikum. No, wallahi billahi, a'uudhu billahi, maal jechuu sun? Wii deeffatte. Maal jechuu qaalii, wallahi no, wallahi hin barbaachisu. Oh my God. Haadha faayidaa hin barbaachisu. Eega kan booda thank you jennaan, no, wallahi hin barbaachisu. Ida jechuu isiiti afaan Oromootiin. Wallahi hin niyyanne, akkam waan hin niyyanne, wallahi waan hin niyyanne. Oh my God. Haadha faayidaa, abshir lubbuutiyya. Irraa qabamte ee irraa qabame, maal rakkoo qaba yoo irraa qabame? Amma sunillee isin gubaara kaa isin qollawoo eegale kaa amma kaa bilchaachuun inshallah distii keessatti. Isin gubuu eegalee kunillee. Sanuu dhiiratu jedhaa bara, osoo dubartiin illee jettee homaa miti. Ati habibti congratulation maan jedhin? Ati ani hiriyyuma tiyya tana iyyuu shakkaa jira guys, ka isinii commentii jedhaa. Eh yaa, commentii deemiti share godhi, congratulation naan jedhi. Yaa rabbii, attama abbaa kiyyaa ta'a. Anummaan anatu afaan Oromoo wallaale masuuti afaan Oromoo wallaale jedha bara. Waan biyya keessa hin jiru warri agaraate. Habibti tiyya anuyyuu kunoo inshallah. Warri isinii gale barreessaa. Welcome. Amma yaatan ka inshallah mujee ummata mujee. Taa'a taa'a, wallahi taa'a, akka isin gubattan isin godhaan, taa'a taa'a, miilaan deemee Itoophiyaa galaa, taa'a inni hiitanii gana. Miilaan deemee Itoophiyaa galaan. Ibsaan dhufuu Yaa kan. Queen sirrii waan jee ergitee jirtu. Ibsaan Eeli eeli ibsaan dhufee cha'u jette. Tokko ka abjuun isaa inshallah ibsaa irra jiru ofii dhiira. Galatoomi Anwaar kiyya qaalii hin gaabbu, thank you, galatoomi. Haadha Faaxee mormaan qalatti. Guumaa koo, thank you. Follow godhaani guys, guumaa fi Wal qarqaara Anwaariin. guys, wal qarqaarame. Guumaa fi Anwaariinis follow godhaani qaqqabaati. Sadiin baay'is wal qarqaarame. Ati gali, inni haa dhufu. Inni maal godhuu dhufa? Sitti dhufa inshallah. Bakka kun amma rabbi na nyaachuuf ka'an. Rabbi, yaa rabbii kiyyatta ta'anummaan. Gisee single jiraadhu sanuu naa wayyaa bar, amma na nyaachuuf ka'anii nyaatamutti ka'e. Welcome. Haadha Gisee Faaxee. single sana naa wayyaa. Oromiyaa tiyya, thank you so much, dhugaa rabbi. Eessa gagaggazu? Allahu akbar, eessaa fune tagazaggasna. Glove hin qabnu guys, glove keessatti tagazaggasna. Sumayyaan irra hin fiigin, miskiina. Kunoo qeerroon Itoophiyaa taa'eetiin inshallah condominium gurguree push na godhaa jira. Narra hin fiigin, ati biyya Arabaa teettee miskiina. Miskiina Oromoon qabdu. Sobii sossoobee. Habibti, akkuma asirraa buuteen congratulation nan jedhiiti, share godhiitti post na godhi, post na godhi. Eeyyuu, ana waarkiyya ati moo bar ati moo dhugaa rabbii Haadha naa jiraadhu. Faaxee. Postuma si godhaa ollaaree guyyaa guzee hunda qoyi. Habibti, maal post na goote beekta? Inshallah takka yoon post na goote beekta, natti post si godha. Hundee Asii story irratti congratulation. Annaa duba tokko qabattee hin teessu, duba akkam godhee si post si godhe story irratti? Habibti, kun laal, kuni muraa morma kiyyaati, muraa morma kiyyaa, muraa morma Ay. kiyyaa. Hundee tapha ijoollee taphan, ani story irratti gizee meeqa kanan story irratti si godhee hoo, gizee meeqa yaadee gizee kan dhiiste. Yoom takka story na goote Dhiiste. Habibti, anatti ofiin Telegram irra post Wallaahi si godha. godhe story irratti Instagram irra post si lammii godha. Story irratti si godhe, lammii story irratti si godhe jee. Habibti, dhageeffadhu, dhagayi. Dhageeffadhu, dhageeffadhu, dhagayi. Qoy, siif lakkaawa. Dhagayi. Siif lakkaawa gaa, yoo barbaadde siif gaddii gana dhagaye. Anaa Gaddii takka nama profile kaatee argite ati. Hayee hanga indee ana profile nama godhatu haadha Faaxee. Anaa takkaa profile nama godhatee argite ati bar, profile suuraa kiyyaa waan jabaate. Profile miti. Yaa haadha Faaxee, ati gurbaa mee nama meeqa sii lakkaa'u if biratti akkatti hirkistee wallisee jirti. Inni qofa abbaa barbaade waliin ni haasa. Gin an profile kiyya irra namni an kaadhu kabbaad miizaan nama na bira qabu jechuudha. Nama miizaana guddaa na bira qabu. Over game. No, sanii miti, wallistee moo wallisne ati? Habibti, weellisuu dhiisi, ati maal rakkatte? Abbaa barbaade ka barbaade jinnii godhee, ka barbaade nama godhee fawwannedha. An namni profile kiyya itti jijjiiru nama miizana guddaa qabuuf. Nama kiiloo Okay, guddaa. namni miizaana qabduuf sun obboleessa moo maal inni? Habibti, ati maal godhuu gara obboleessaatti tachi harkifta inshaallah. Eega "my love" jettee post goote guyyaa meeqa, sammuutti fuudhee story godhan, sammuutti jijjiirte, ammas storyn godhe jijjiirte, hayyee kana postiin godha hin jijjiirin. Habibti, kun muraa morma kiyyaatti isin jedha bar, osoo jijjiirellee inshaallah laal, akka Haaji Adam Saaddoo waraqata hicciitii nyaata san hicciitii nyaadha malee abadan hin jijjiiru. Haadha Faaxee, ati hin jijjiirtu gora beekta. Ati maal Ayyee rakkatte inshaallah, ati maal rakkatte, ati obboleettiidhaa miti. Adabbii Ballaa tokkoffaa. sitti fidee aamin jettee fudhachuu, ka ayyaan argu sitti fidee aamin jettee fudhachuudha ati. Waan an sitti fide hunda congratulation jechuudha. Waan ati fidde congratulation jedhan jiru. Ayyee adabbii. Kai barmee laalame faaxush naan jetti, wayyee kai haa baanu, kamaniyyaa hin qabne kana laal baye faana faaxush foon dharraani, hayyee kamaniyyaa hin qabne kana foon nyaadha maqaa isiiti, faaxush pizza haa nyaannu, kamaniyyaa hin qabne kana pizza nyaadhu, faaxush kai haa ruuzii nyaannu, kamaniyyaa hin qabne kana ruuzii hadha kanaa uffannu, okay, kamaniyyaa hin qabne kana isimaaf jecha bakka. Post si godha. Afaan barbaadde maan inni si godha, Arabiifaan si godhu. Maal gona na Arabiffaan? Habibti, international, this is international, Ingiliffaan post godhu. Maal jeetiin post si godha? Kunoo kana kaa rakkoon bar, Ingiliffa baradhaa gizee jennu. Ingiliffa baratu osoo hin ta'in. Anamma asliin gizee baay'ee Isaanii jeetiin si godha moo? Qoy sanii miti laal. Long jeetiin sii godha moo? Habibti loongii maal goona karaa dheeraadha mucaan loongii maal itti goona nuti wannu loongii maal itti goonu. Maali yennaa jechuun yeroo laayifii gabaabduu jee poost si godhu yeroo Maali xiqqisuu. laayifii gabaabduun habibti tiyya wanni laayifii gabaabduun haa hawwitu fanuu takkaayyuu laayifii siin hawwine Siinaa laayifii. winee bar siinaa winee bar astamaama.